Laala. Harkatti waa kenniteef miciyyoon. Harki bikka wal qabatan san waa walii kennan. Ibsaantu isee isii waa kennituuf viidiyoo waraabaa jira jee akka qabe miciyyoo. Isii waa kenniteef laal. Sammuuta ibsaan dammoo viidiyoo waraabaa Yaa ibsaa kiyya bara amma viidiyoo akkanatti ilaalle bar jabanadhee. Akkatti ilaalle amma ilaalaa jira bar jabanadhee maaltu uummata akka iyyisiisa jee. Indee ibsaachuun. Ani kan miciyyooti miti kan ibsaan nagarramaa jira. Ibsaayyee maal taatee? Yaa ibsaa kiyya shimbirroo maal? Maali harka akkana qabatuun ibsaa akkumatti hin qabattu akkuma hin ta'u akkan as bira qabachuun akkumatti ምንድን ነው ይሄ? ይሄ ምንድን ነው? ሀይ ቆይ ይሄ ስታይል ነው። ይሄ ስታይል ምን ማለት ነው? ኢብሳ ጋይስ deemaa laalaa mee isin viidiyoo kana keessa waa hedduu arkaa jirani. Deemaa laalaa gisee namni waan takka isiniin jee deemaa laalaa. Ani amma aareetii miti bar ግን ይሄ ነገር እንዴት ወዴት ነው እየሄደ ያለው? dhaqaa laalaa mee ዩቱብ Bareedaan bareeda. Amma hedduun isinirraa qaba kunuutis immoo waan jira. Hin geenne yeroo bakka jenne hin geenne. አልተስማማችም? Dadhabeen isaanii. Ijoollee mana madaam rafuu qabnaa jechaa jiranii bakka ani nuti hin baana. Ibsaa ni baatamii moo hin turtu? Ana waan bahaa qofa taa'ee bahaa. Dadhabdanii jirtanii ayinoo wallaahi naa gala. Guyyaan boorus ni jira waan ta'eef har'umatti keessatti wanni jechuun hin qabdan. Maayikiin nama hin beektu jedhan dhugaadha. Ee dhugaadha. Hin qabdi. Baay'ee. Maasha Allah. Bakka ani ba'uu fi xiqqishoo hin taa'ettee ibsishaa. Baay'ee nagatti. Baay'ee Daftee achi jala seenuu fi gaarda. Hin baate. Maal akkan isin jedhu hin beeku. Thank you yaa Oromootii afaan Ingiliffaatiin shukran afaan Arabaatiin afaan Oromootiin galatooma Amaarinyaan አመሰግናለሁ ትግረኛን አመሰግናለሁ እና በጣም በጣም maal akka isin jedhu afaan Afaan maraan galataarra jirti. Ana bifa Somaaliffaan galateeffadha dhiiratti. Yaa bani Aadam shukran ba'arama. Qabi amma qabi waan amma si yaadu. እንደ እንደ አረ ረቢ sodaadhu አረ አረ ማኪ አረ ላኢላha አረ sagantaan qaba micoon tun akkana nagu way ummaatiyyaan akkana way አረ interview'n qaba sagantaa keessummaa hojii አረ akkana nagu hay አረ taa'i eessaan tuqan hay لا إله إلا الله خسارة وأنا أرى تاي أرى ماكي تاي Garaa na balleessee dhugaa rabbi bakka adeemu. Dhugaa garaa na balleessee deem bakka. Haatu kee haatu kee achi achi na xuqisi si na baase haati. Hayyee ganaa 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 naa wajjin safaata. Hin tapha hin safaatu hin safaatu maqaa sin dha'u waa takka sitti hin dubbadhu. Ganaa nan foggorta gisee mana kee Hin dhufe foggor shamaan si waliin. aan si foggoreetiin beekaa duraanuu sin faarsaa. Inde? Ara taa'i akkana nan godhin. Harka Ara ol qabi gisee akkatti. No. Harka ol qabi. No. Ganaa lammata sitti hin deebi'u jee. Ganaa lammata sitti hin deebi'u. Hin foggor jee. Eh? Okay, akka dureetti gista kennee haa jee ba'i. Ooy, hin beeku. Ara taa'i na dhiisi. Ara akkana nan godhini mana keessan hin dhufe. Sareen mana ifitti nama nyaattu taa'i. Taa'i. Ani deem. Hai. Wayni nati. Tiiktookii hin beeku bar. Ni fayyadaman kun laayifii yeroo lammaffaaf si dhufe wayni. Garaa koo na balleesse wallaahi laazim. Nagaya? Ayya wallah alhamdulillah. Kaarruun ta'een bareeddi. Eh? Kaarruu. Akkuma bareeddummaa rakkoo qabdi reen aleeteetillee hin bareeddi. Karuun qabdu? Siin jedheeran tiyya siin hin jenne. Anti iyyuu kaaruu kan tana kaaruu tana dhabde malee sila maashaallah. Ayan hin qabu isin barbaadu. Teetuma si haa ta'e. Ayyuu bareeda. Naga'u maaree? Naga kooti wallahi. Maashaallah. Eessa jiraatta? Kaayiroo. Kaayiroo. Maashaallah. Bareeda bakka jiraadhu. Shi nagaarra turi. Nagaarra turi. Ishii bakka deemu jaartiin argitu si dhiiftu. Bareedaan bareeda. Amma hedduun isinirraa qaba kunuutis immoo waan jira. Hin geenne yeroo bakka jenne hin geenne. አልተሰማችም? Dadhabeen isaanii. Ijoollee mana madaam rafuu qabnaa jechaa jiranii bakka ani nuti hin baana. Ibsaa ni baatamii moo hin turtu? Ana waan bahaa qofa taa'ee bahaa. Dadhabdanii jirtanii ayinoo wallaahi naa gala. Guyyaan boorus ni jira waan ta'eef har'umatti keessatti wanni jechuun qabdan. Maayikiin nama hin beektu jedhan dhugaadha. Ee dhugaadha. Hin qabdi. Baay'ee. Maashaallah. Bakka ani ba'uu fi xiqqishoo hin taa'ettee ibsishaa. Baay'ee nagatti. Jechuun daftee achi jala seenuu fi gaarda. Hin baate. Maal akkan isin hin jiru hin beeku. Thank you Oromootiin afaan Ingiliffaatiin shukran afaan Arabaatiin afaan Oromootiin galatooma አማርኛን አመሰግናለሁ ትግረኛን አመሰግናለሁ እና በጣም በጣም Afaan maraan galataarra jirti. Arabiffaa Somaaliffaan galateeffadhaa dhiiratti. Yaa bani Aadam shukran ba'arama. Assalaamu Aleykum Warahmatullahi Wabarakaatuh Kabajamtoota fi jaallatamtoota hordoftoota YouTube chaanaala kiyya jalatti argamtan ashamaa harka fuune warroonni amantaa birallee amantii kutaa ganda osoo hin jenne hundumti keessanuu baga jiraattanii faamilii kiyya jirra jirtu Nageenyi kiyya qilleensarraan isin haa qaqqabu isiniin jedha hunda keessanuu baga naaf jiraattanii warroonni jalqabarraa hanga ammaa na hordoftan hedduu tokko naaf galatooma garan keessan dachaa haa ta'u Ammallee viidiyoo kiyya like, share gochuu, comment yaada keessan barreessuu hin dagatinaa. Sanduuqni comment kiyyaa sa'a 24 banaa isiniin jedha. Hedduu naaf galatoomaa hanga ammaa na faana turuu keessaniif. Warroonni haarawaa taatanillee baga nagaan dhuftanii, welcome, ahlan marhaban isiniin jedhee jira. Baga nagaan gama chaanaala kiyyaa dhuftanii isin simadhee jira. Chaanaalli kun keessan yoo isinitti tole subscribe gochuun, like gochuun, comment barreessuu yaada keessan hin dagatinaa. Hundi keessan jechuudha warroonni haroon gara chaanaala kanaa dhuftanii. Warroonni duraa immoo like, share, comment gochuu hin dagatinaa isiniin jedha. Akkasii egaa hordoftoota kiyyaa, gamanuma viidiyoo akkuma asirraa argitan waa'ee maakitii fi waa'ee ibsishaati. Maakiin mucattii amma inni sirba haaraa ibsishaan sirba baasee mucattii isa bira jirtu sani "Oromoo laala argitanii, Oromoo laala argitanii" jetti. Sirba baasuu isaa to'annuu dhiyoota argee jechuudha. Dubbiin garam garam deemaa jirti, akka isiinuu baantu dubbiin garam garam deemaa jirti. Sirbuma hojii baasamoo maakii dhiise moo ibsishaan waan inni namaan galu taane nuti hin beeynu. Allahu alam, Allahu alam. Sirba hojii baasuu fi akkasii maakiin dubbattetti. Rabbi addaan isaan hin baasin. Ijoollee qacaleedha, ijoollee lafaa dhufaa wal jaalatanii. Rabbi bultii isaanii, jireenya isaanii Rabbiin haa bareechuu fi jireenya isaanii Rabbi haa tolchuu fi bultiin nama kamiitu ijaaramee hin diigaminii. Kan jidduu namaa seenu, kan bultii namaa addaan baasu, nama hunda Rabbi irraa haa qabu isiniin jedha. Akkasii abshirii maakii teenna, ibsishaan sima jaalata. "Yaa Oromoo, waan an arge isin argitanii" jetti viidiyoo isii kan jalqabaa kanarratti. Dhugaadha, namni haati manaa takka abbaan manaa isii nama biraa biratti argitee ni naafti. Abbaan manaa tokko haadha manaa ofii biratti nama biraa argee naafu sirriidha, kuma jiru. Akkasii akkana fakkaata viidiyoon maakii fi ibsishaa. Kanaafuu abshirii, ibsishaan si jaalata. Osoo akkasii si jaalatu si dhiisee ta biraan jaalatu. Maakii, Rabbiin si haa laaffisu. Nuhuyyuu osoo isiin hin dubbatin nuhuyyuu akkam akkam ibsishaan maakii dhiisee jedhaa jirra. Ibsishaan akka nama jechi uummataati, jechi uummataa waa baay'ee balleessa. Akka jette uummataati silaa qaata maakii dhiisa jecha namaati fi maakii osoo akkasii jaalatu hin dhiisa jedhee ani yaadu garuu I don't know akka jarri baantu. Akkasii hordoftoota kiyya, viidiyoon kiyya kanarraa kana fakkaata. Viidiyoo maakii akkuma jalqaba irra dhageeffattan kana. Rabbiin haa laaffisuu fi dhaga viidiyoo biraatiin walitti deebinutti turtii gaarii. Bye bye, family.